Anaa akkana godheefi ati wayi beeyta jettee hin haasawin. Abbuma fedhe fuudhiisi hunda gooytaaf. Waan fedhe haa godhu, yoo fedhe isaa dhiisu, galata namaatiif ati durumaanuu isa nama gargaarta. Yaa kan garaa laafee rakkataa namaatiif kannatu gargaarsa. If gaafadhu watummaan, if gaafadhu watummaan, gaafii tanaaf deebii ani siifiin dhiisa. Horii keessan namaaf eega kannattanii nama gargaartanii, galata keessanis firraan balleessinaa namaaf haasoytanii, galata keessanis firraan balleessinaa namaaf haasoytanii. Akka durumaanuu nama garsiifachuuf sadaqaa kannatee hin tahinaa. Yaaboo yaa nama Islaamaa kan Rabbitti amante, nama gargaarte san isarraa haasoytee qalbii isan cabsin. Jecha hin taaneenis isa wawwaraantee tuttuuxee laaleessin. Jecha hin taaneenis waan irra jiraatteef tuttuuxee laaleessin. Jecha kiyyaa miti kun, jecha Rabbiiti. Deemaa Qur'aana irra banadhaatii ilaala. Suuraa Baqaraadhaa aayaa 264 gama bitaa irratti, peejii gama jalaa. Qur'aana qaraanee sirritti haa hubannu, waan irraa nuuf gala. Deemiitii qarai, ajaja Rabbiiti, dubbisii hubadhu. Yoo dubbisuun beeynes anas sii qara, anarraa dhaggeeffadhu. Yoo dubbisuun beeynes anas sii qara, anarraa dhaggeeffadhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Hayyigaa obboleeyyan kiyya, galatoomaa. Kunoo akkanatti waan dandahe isin biraan gahaa jira. Toltuu isin fayyaddu isinis share godhaatii toltuun tun nama hedduu akka geessu na gargaara. Rabbiin naafi isiniifillee ajrii haa katabu. Waan jedhu kanarraa illee warra fayyadamu, warra itti dalagu, warra Rabbiin irraa jaalatu Rabbiin haa godhu. Galatoomaa, ulfaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu nagayaan naa tura.